Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isin hin jenne ta'an suuraan oduu sa'aa kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Hanganuma sagantaa kanatti nu wajji turaan affeerraa kenna kun biiftuu Oroodha keessani. Laayik sheer godhuu hin dagatina kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadheetti yeroo dabru oduun jalqaba. Bajanni baasii mootummaa federaalaa waliigalaa bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaa birrii tiriiliyoona 1.93 ta'uudhaan mana marii bakka bu'oota uummataatiif dhiyaatee jira. Akkasumas karoorri galii mootummaa bara 2018 qarshii tiriiliyoona 1.5 akka ta'e ministeerri maallaqaa ibsee jira. Guutuu oduu kanaa qabannee jirra. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatii fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru akkuma itti fufetti jira. Lola bakkoota garaagaraatti deemaa jiru kanarratti waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwataa jiru miidhaa guddaa loltoota mootummaa irratti dhaqqabsiisuun kasaaraa guddaa mootummaa irratti kan dhaqqabsiise akka ta'e yoo ibsu mootummaan immoo loltoota waraana bilisummaa Oromoo booji'e jedhee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo kanas haalee jira. Guutuu isaa qabadhee jira. Oduu kaaba Itoophiyaa irraa nu geetteen qoqqoodaminsi TPLF gidduutti uumamaa jiru itti fufee jira. TPLF garee mormituu Geetaachoo Raddaatiin alatti kabirallee dhaluun dhagahamee jira. Dabalata isaa isiniin kenna. Guutuu oduu kanneeniitiif kan biroo wajjin isin wajjin ka turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuun oduu akka itti aanu kanatti wal duraa duuban isiniif dhiyaata. Bajanni baasii mootummaa federaalaa waliigalaa bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaa qarshii tiriiliyoona 1.93 ta'uudhaan mana mariitiif dhiyaatee jira. Akkasumas mootummaan federaalaa galiin waliigalaa bara bajata 2018 qarshii tiriiliyoona 1.5 akka ta'u karoorfatee jira. Yookaan immoo tilmaamee jira. Mootummaan federaalaa Itoophiyaa bara bajata 2018tti galiin maddoota alaa irraa argaman dabalatee galii waliigalaa birrii tiriiliyoona 1.5 akka argatu tilmaamuu ministeerri maallaqaa Ahmed Shidee dubbatanii jiru. Obbo Ahmed Shidee kana kan jedhan walgahii idilee 35ffaa bara hojii afraffaa manni maree bakka bu'oota uummataa har'a geggeesse irratti yoo ta'u gargaarsa biyya alaa dabalatee galiin waliigalaa mootummaa federaalaa qarshii tiriiliyoona 1.5 akka ta'u tilmaamuu mana marichaaf ibsanii jiru. Galii gibiraa fi gibiraan ala ta'e dabalatee maddoota biyya keessaa irraa qarshii tiriiliyoona 1.23 walitti qabuuf karoorfamuu eeruudhaan kanaaf gargaarsa biyya alaa irraa akka argamu kan karoorfame ta'uu ibsanii jiru. Gara biraatiin ammoo wixinee bajata mootummaa federaalaa kan bara bajata 2018 birrii tiriiliyoona 2tti siqu manni maree ministeerota torban darbe raggaasise mana maree bakka bu'oota uummataatti dhiyeessanii jiru. Haaluma kanaan bajanni baasii mootummaa federaalaa waliigala bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaa qarshii tiriiliyoona 1.93 ta'uudhaan mana mareetiif dhiyaatee jira. Bajata dhiyaate kana keessa baasii idileetiif qarshii tiriiliyoona 1.2 baasii kaapitaalaatiif qarshii biliyoona 415 deeggarsa bajata mootummoota naannoleetiif qarshii biliyoona 315 galmoota misoomaa itti fufinsa qaban yookaan itti fufinsa qabu hojiirra oolchuuf qarshii biliyoona 14 ramadamuu ibsee jira. Akkasumas bajata baasii mootummaa federaalaa keessaa 161 bajata idileef kan ramadamu yoo ta'u bajata kaapitaalaaf ammoo bajata waliigalaa keessaa 122 akka ta'u ibsanii jiru. Dhumarratti manni marichaa wixinee bajataa kanarratti mari'achuudhaan bal'inaan akka ilaalamuuf koree dhaabbii karoora bajataa fi faayinaansitti qajeelchee jira. Oduu Oromiyaatiin lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatii fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru akkuma itti fufetti jira. Lola bakkoota garaagaraatti deemaa jiru kanarratti waraanni bilisummaa Oromoo miidhaa guddaa loltoota mootummaa irratti dhaqqabsiisuun injifannoo gagabbataa irratti argataa akka jiruu fi kasaaraa guddaa mootummaa irratti dhaqqabsiisaa kan jiru akka ta'es beeksisee jira. Mootummaanis gara isaatti tarkaanfii loltoota waraana bilisummaa Oromoo irratti fudhataa jiruun injifannoo argataa kan jiru akka ta'ee fi miseensota waraana bilisummaa Oromoo hedduus kan booji'e ta'uu ibsee jira. Waraanni bilisummaa Oromollee ibsa mootummaan baase kanaaf deebii kennee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo kan miseensi waraana bilisummaa Oromoo mootummaan booji'e tokkollee kan hin jirre akka ta'ee fi dadhabbina dirree hidhannootti isa mudate haguuguudhaaf
diraamaa adda addaa hojjetaa kan jiru akka ta'ee fi diraamaan kun inni hojjetaa jiru immoo diraamaa sobaa akka ta'e ibsuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo ibsa mootummaan baasee kana haalee jira. Itti dabaluunis waraanni bilisummaa Oromoo mootummaan miseensotuma isaa alaabaa waraana bilisummaa Oromoo harka kaa'uudhaan waraana bilisummaa Oromoo harka kennate jechuudhaan diraamaan inni hojjetaa jiru fudhatama hin qabu jedhee jira. Kun akkuma jirutti ta'e oduu oolmaa immoo akka itti aanu kanatti qabannee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo har'as Oromiyaa bakkoota garagaraatti haleellaa raawwachuu beeksisee jira. Haleellaa lixa Oromiyaa aanaa Gaa'oo Qeebbeetti raawwateen injifannoo argadhe jedhee jira. Aanaa Gaa'oo Qeebbeetti ganamaan yookaan barraa kana haleellaa yookaan tarkaanfii fudhateen hedduu hojiin ala akka taasisee fi meeshaalee waraanaa hedduus akka hiikkate odeeffannoo achirraa baatee ibsitee jirti. Akkasumas haaluma wal fakkaatuun guyyaa kaleessaa waxabajjii 9/2025 achuma lixa Oromiyaa aanota garagaraatti tarkaanfii fudhatee jira. Aanaa Haroo Sabbuu ganda Jaajjoo fi aanaa Sadii Caanqaa ganda Cirrachaatti tarkaanfii fudhateen injifannoo boonsaa argadhe jedhee jira. Haleellaa guyyaa kaleessaa raawwate kanaan AKM akka hiikkatee fi akkasumas hedduu madeessee hedduu immoo kan godaansise yoo ta'u kan hafte xayyaarrillee hanga isii saffisa hin qabu jechuuf nama hin saalfachiisu jedhee jira yookaan nama hin qaanessu jedhee jira. Lolli giddugala Oromiyaa bakkoota garagaraattis kan itti fufe yoo ta'u odeeffannoo irratti qindeeffatuuf rakkoon neetwoorkii waan nu mudateef yeroo itti aanutti qabannee kan dhufnu ta'a. Oduun itti aanu miseensonni waraana mootummaa yookaan immoo miseensonni raayyaa ittisa biyyaa Oromiyaa bakkoota garagaraa irraa gara mooraa waraana bilisummaa Oromoo dhufuu kan itti fufan akka ta'e waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Haaluma kanaan miseensonni raayyaa ittisa biyyaa kibba Oromiyaa zoonii madda albuudaa irraa gara mooraa waraana bilisummaa Oromoo kan dhufan yoo ta'u zoonii madda albuudaa aanaa Waadaraa ganda Qun'ee Ulaan Uloo irraa loltoonni mootummaa lama hidhannoo guutuu wajjin gara mooraa waraana bilisummaa Oromoo dhufuun beekamee jira. Akkasumas godina Qeellam Wallaggaa aanaa Hawaa Galaan irraa miseensi raayyaa ittisa biyyaa tokko kilaashii 2 qabatuudhaan gara mooraa waraana bilisummaa Oromoo dhufuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Isa kanas dinqisiifatee simannaa ho'aa fi akkasumas simannaa gootaa akka taasiseef waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Haaluma wal fakkaatuun bakkoota biroo irrallee gara mooraa waraana bilisummaa Oromoo kan dhufan hedduu akka ta'an waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Haaluma kanaan balballi isaanii sa'aatii 24 banaa ta'uu waliin of baraaraa jechuudhaan warroota hafaniifis dhaamee jira. Oduun itti aanu oduu kaaba Itoophiyaa irraa nu geette. Oduu kaaba Itoophiyaa irraa nu geetteen Abbut qoqqoodamuun itti fufee jira. Abbut 2 tahee ture ammas dhaaba biraa dhaluudhaan 3tti qoodamee jira. Qoqqoodamuun Abbut kun immoo yaaddoo guddaa naannoo Tigraay ta'ee jira. Haaluma kanaan Tigraayitti jeneraalli tokko Abbut mormuudhaan qabsoo hidhannoo akka jalqabe dhagahamee jira. Innis kan viidiyoo irratti argitan kana. Jeneraalli kun qabsoo hidhannoo jalqabuun cinatti kutaa waraanaa 4 hundeessuun isallee dhagahamee jira. Adda bilisummaa uummata Tigraay Abbut mormuudhaan humnoota Tigraay keessaa bahuudhaan waraana ofii ijaaraa kan jiran Birgeedar Jeneraal Gebra Egzaabiheer Bayyana kan jedhaman yoo ta'u naannolee Affaarii fi Tigraay keessa kutaa waraanaa 4 hundeessuun isaanii dhagahamee jira. Birgeedar Jeneraal Gebra Egzaabiheer BBC Afaan Tigraay wajjin haasaa taasiseen Abbut kuffisuuf yaada akka qabu himee jira. Adda waraanaa 4 irraa loltoota qabaachuu kan ibsan Jeneraal Gebra Egzaabiheer humni keenya guddaadha Tigraay keessatti argama jedhee jira. Jeneraalichi kun aangaa'onni olaanaan humnoota Tigraay amajjii 15/2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti walitti qabamanii bulchiinsa obbo Geetaachoo Raddaan hoogganamaa ture yeroo balaaleffatanitti mormuun ajajoota walgahii dhiisanii bahan keessaa tokko turan. Mormii isaaniif qawwee kaasuu filachuun isaanii naannicha maraammartoo waraanatti deebisuu danda'a. Yaada jedhu ilaalchisee yeroo gaafataman ani jeneraala intarnaashinaalaadha akkana ta'e milishaa Abbut ta'uu hin barbaadu jechuudhaan deebisee jira. Itti dabaluunis milishaan isaan raayyaa keenya jedhan nu faana jiru, mufatanii jiru, jijjiirama fedhu. Yeroon kan dargaggoota akka ta'u kan isaan barbaadan kanaafuu loltoonni dargaggoonni nu waliin jiru nu baay'eedha jedhee jira. Hariiroo mootummaa federaalaa waliin qaban yeroo gaafatamanitti akka as jirru ni beeku jechuudhaan deebisanii jiru. Deeggarsi argatan garuu tokkollee akka hin jirre cimsanii dubbatanii jiru.
Walumaa galatti TPLF garee lamatti bahee ture. Amma immoo garee biraa dhaluudhaan garee sadii ta'uudhaan qoqqoodamiinsi hamaan gidduu isaatti uumamuun mirkanaa'ee jira. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduu namaaf qabadde kana hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin kan ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbi isiniif haa baay'atu. Nagaatti nu turan immoo hawwii kenna. Nagaatti nu tura.